على أشرف المرسلين وأصحابه أجمعين. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فإننا نبدأ عقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية. Aqiidaa kitaaba Aqiidatul Waasixiyyaa jedhamu kan Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaadhaa kaayee eegaluu barbaannaa jechuudha. Odoo isan eegalleen duratti waa xiqqoo waa'ee Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa irraa, inni kun nama akkam akka ture isinii dhiheessuu barbaadeeti gabaabinaan jechuudha. Sheekhni kee sheekha jabaadha. Akkuma Imaamu Zahabiyyiin jiru, namni haala isaatti dhiyaatee beeke seenaa isaa hedduu barreesseeti Imaamu Zahabiyyiin. Namni isa bira jiru kan isatti dhiyaatee beeku barreeffamaan an barreesse kana ni talisoomte naan je'aa jee. Warri ammoo isarraa fagoo jiru ati faaruusaa keessa wasanaa baate naan ja'a, garee lachuurraayin azaa tahee amma jiru takkatti jechuu. Kanaaf Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa jechuun inni maqaan isaa Ahmad Ibn Abdul Haliim Ibn Abdusalaam Ibn Abdillaahi Ibn Abil Qaasim Ibn Muhammad Ibn Al-Khadir Ibn Ali Ibn Abdillahi Ibn Taymiyyah Al-Harraani Al-Numeyri Ad-Dimishqiyyi nama kana ture jechuudha. Maqaan isaa Ahmad hoggaa ta'u, abbaan isaa Abdul Haliim jedhaniin. Abdul Haliim kun nama ajaa'ibaati, ifiifuu sheekha warra Hanaabilootaati, ra'sun fil Hanaabilati. Warra mazhaba Hanaabilaa keessatti ra'iisa jechuu, abbummaan isaatu beekaa ajaa'ibaati. Wajadduhu Majduddiin Abul Barakaat, akaakoon isaa Majduddiin Abul Barakaat Kajaamiin kun Abdusalaami maqaan isaati. Inni Ahmad ibn Abdul Haliim ibn Abdusalaam. Abdul Haliimiin abbaa isaati. Inni fiifuu nama jabaadha jechuun sheekha jabaadha. Aalima. Aalima min al-ulamaa'i. Abdusalaamiin Majduddiin Abul Barakaat kan jaaniin kun ammas akaakoon isaa ulamaa'ii gurguddoo ajaa'ibaa irraayi. وقد ألف المنتقى الذي شرحه الشوكاني، منتقى الأخبار كتاب جامع خنين الأوطار شرحي كيف كان ألف أخاه ساتي جتشو عبد السلام سني مجد الدين أبو البركات كان يعني كان جتشو Al-Muharrar kitaaba jaamuus akaakoosaatu allafe jechuudha. Isaan maatiin isaanii guutuun guututti ulamaa'a jechuudha. Ulamaa'a maatiin isaanii guutuun guututti jechuudha. Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa kana. Muharrar ni allafe akaakoon isaa. Muntaqa al-Akhbaaris ni allafe kan Imaam Shawkaaniin Nail al-Awxaar irratti itti sharrahe kan akka ajaa'ibaatti. Inni nama akkanaa ture jechuudha warri isaaniitis. Abbaan isaa gaafa Tataar yookaan Magol warri jaamu san biyya balleeyse, Harraan biyya jaamtu sanirraa deemeetiini Dimishqatti hin galee jechuudha. Abbaan isaa dheeysaa jara kanaa jechuudha. Harraan san egaa biyya Nabi Ibraahimilleen alayhi salaatu wassalaam jiraate jechuudha. Nabi Ibraahimilleen achi godaaneeti achi jiraate. Karaa naannoo Baabilirraa dhufee achi seenaan dubbata. Harraan san ture jechuudha. Achirraa baqateeni abbaan isaa Dimishqattiin galee jechuudha. وولد في عاشر ربيع الأول، 10ffaa Rabii'il Awwal amata 661 jechuudha. Sanata 661 تحول به أبوه من حران، abbaan isaa Harraan irraa achi dhalate jechuudha. Amata 661 dhalateeti Harraan sanitti, achirraa abbaan isaa fuudhee Harraan irraa. Amata 667tti deemeenii biyya Dimishqaattiin galee jechuudha. Achirraanii Qur'aana hafazee ilmii eegalee jechuu Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa. Fasami'a min Abdi Daa'im, Abdiddaa'im, ilma Abdiddaa'im irraa ka ja'amus dhaggeeyfatee, Walqaasimi Al-Irbiilii, Walmuslim ibn Allaan, Wabnu Abii Umara Walfakhr wa aakhariin. وقرأ بنفسه ونسخ سنن أبي داود وحصل الأجزاء ونظر في الرجال والعلل وتفقه وتمهر وتميز وتقدم وصنف ودرس وأفتى. Namni kun nama aalima ajaa'ibaati. Fiqhii keessatti ni barate, hadiisa keessatti ni barate, rijaala keessatti ni barate, cilala hadiisaa ni barate, kitaabban ni sannafee waa hedduu hojjete Islaamaaf jechuudha. وقد بلغ وقد أفتى وعمره 19 سنة. Fatwaa godhee jira jechuun haala umriin isaa amata 19tti, amata 19 fatwaa namaa godhuu dandahee jira jechuudha. وأفتى وأفاق الأقران وصار عجبا في سرعة الاستحضار وقوة الجنان والتوصل في المنقول والمعقول والإطالة في مذهب السلف والخلف. Akka ajaa'ibaatti kitaabban adda addaa keessatti kitaabban allafee qaba. Fatwaa ni godha. Duuba waan nama ajaa'ibsiisu irraa inni nama ajaa'ibaati. وأول ما أنكر عليه من مقالته في شهر ربيع الأول. Jalqaba wanni isarratti inkaarame baatii Rabii'ul Awwal keessa bara 698 qaama alayhi jamaa'atu min al-fuqahaa'i bisababi al-fatwa al-hamawiyyati. Jama'aan warra fuqahaa irraa ta'an sababaa fatwaa irraa hamawiyyaa takkaaf jecha itti ka'anii, wabahasuu ma'ahu, bahasii isaa wajjin godhanii, wamuni'a min al-kalaami, akka waan takka hin dubbanne aggadaan irra kaayamtee dhorkamee jechuun Sheekul Islaam Ibn Taymiyaadha. Akka waan takka hin dubbanne, waa takka akka hin kalaamne aggadaan akka irra kaayamtu jedhanii aggadaa irra kaayan. Yeroo tanatti illee mujallada fatwaa hamawiyyaa kanarratti inni mujallada 4 barreessee waa'uma ijaabaa jawaaba waan sanii irra kaayee jechuudha. Faxinummaan isaa irraa nama ajaa'ibaa ta'uu isaa irraa. Summa xuliba marratan saaniyatan, marraa lammadaa ammaas ni barbaadame amata 705 Misratti, fata'assaba alayhi bi Yabrusul Jaashaankir kan jedhaniin, nama jabaadha biyyattii san hoogganaa biyyattiiti. Qabanii qudaataa fi fuqahaa'aa fi warra hedduu gurguddaa irra wali qabanii gaafa san haasawa irratti godhan jechuun waa'ee fatwaa isaa irratti waa hedduudha. Waa'ee xalaaqaa irrattis ni hidhame, waan adda addaa keessatti hidhame. Achi irratti ta'assubatti tahanii afaan haqanqaalanii akka inni hin dubbanne godhanii, hujjaa isaa dura kuffisanii dubbachuus dhoorkanii, daanyaadhaa wajjin tahanii mana hidhaa galchan ammas lammata jechuudha. ثم في خزانة البنود مدة hanga tokkochi ture. ثم نقل في صفر، baatii Safar keessa amata 709tti Iskandariyaa bakka jedhamtu Misratti hidhamee achii samma taa'ee ثم فرج عنه، achiimmaas irraa baafamee hidhaa sanii, أعيد إلى القاهرة، magaalaa Kaayirootti geeffamee, ammaas deebi'anii Iskandariyaa sanitti deebisanii hidhamee, achitti namni hedduu walitti qabamee ammaas teessoo taa'anii achitti ammaas فأطلقه، achitti hiikamee ammas deebi'amee أوصل إلى دمشق في آخر سنة، amata 712 Dimishqa geeffame jechuudha. Amma gaa وكان السبب في هذه المحنة أن مرسوم السلطان ورد على النائب بامتحانه في معتقده. Waa'ee aqiidaa isaa irratti, mu'taqada isaa irratti, amrii addaa aqiidaa isaa irratti dhiheeffamee gaafatamee. Mokkoramee ilaalame jechuu fi umuurin tunkaru fi zaalika. Fa-uqida lahu majlisun fi saabi'i Rajaba, Rajaba guyyaa torbaa teeysoon godhameefii aqiidaa isaa irraatis gaafatamee, fa-amlaa minhaa shay'an, aqiidaa isaa waan yaadu achirratti ummata irratti ol gad bahee dhaabbatee himee, summa ihtadarul aqiidata allatii tu'rafu bil waasixiyyati, aqiidaa waasixiyyaadhaa ta beekamtu tana akkasitti fa fidanii irra qara'amee. Waan ajaa'ibaati gaa. Wabahasuu fi mawaadi'a, bakka hedduu laalanii kitaaba kana bananii, fi saanii ashrata Rajaba guyyaa 12, waqarraruu yabhasu ma'ahu as-safiyyu al-hindiyyi wajjiin akkasitti qarraranii, summa akhrajuu, achi booda akkasit baasanii jechuu. Summa infasala al-amru ala annahu shahida ala nafsihi annahu shaafiyyu al-mu'taqadi. Maal jedhaniin? Ati aqiidaa tee akka shaafiyyii taate ofirra masakartee jirtaa jedhanii akkasitti achii baasan. Summa qaamuu alayhi fi shahri ramadaana, baatii ramadaanaa keessa ammaas irra dhaabbatan. Amata 719, bisababi mas'alati xalaaqi, sababa mas'alaa hiikkaa irratti. Hiikkaan gaafa Nabi alayhi salaatu wassalaami xalaaqu saalisi waahidatun, hiikkaan sadii hiikuun takka taatee arkamti waan je'amu irratti isa dhiheeysanii. Isaan waan tan gaafa Umar alayhi radiyallahu anhu ardaahu, tan gaafa Umar san irra waan jiraniif jecha, namni takkatti hiike, namni sadii tara takkatti hiike sadi taateetuma arkamtii jechuu kana harka diige Ibnu Teeymiyaan. Wanni gaafa Nabiitu, gaafa Abubakriitu, wasadra min khilaafati Umara, jalqaba mootummaa Umaruu akkanaa miti, kanan turre. Ta Nabii dhuftu ta sahabaani kuftii waan jedhamu dhaabbatee irratti fatwaa addaa irra kennee jechuudha faallaa isaanii. Maaliif gaafa Nabii san waan gaafa Nabii san irra deemuudha qabnaa ta jedhamtu. Waukida alayhi al-man'u min al-futya, tanarratti immaas haqanqaalame jechuun fatwaan akka dhoorkamu, akka waa takka hin dubbanne, inni biyyuma tana keessattuu callisuudha qabaa waan jedhamu murtiin itti kenname. Ammas summa qaamuu alayhi marratan ukhraa fi sha'baana, bara 726 sha'baan keessa ammas itti lafaa ka'an. Bisababi mas'alati ziyaarati, sababaa mas'alaa ziyaaraatiif, ziyaaraa awliyootaa maal akka taate himuudhaaf jecha. Wa'tuqila bil qal'ati, biyya qal'aa bakka jedhamtutti ni hidhame. Falam yazal bihaa, achitti achirratti hidhamee hedduu mokkortii ajaa'ibaatutu irra godhame jechuudha. Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaadha. Inni nama ajaa'ibaati. Ilaa hammaa hangana ga'utti mihnaa tana keessaas dabre. Garuu haala isaa yoo laalte, xiqqeenya irraa kaaftee irraa ajaa'ibda. Nam tokko sheekhun min al-mashaayikh kan jedhamu waan ajaa'iba nama ajaa'ibsiisaati sheekhni tokko isarraa dubbate. Wanni san inni kun Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa kun ijoollummaa isaarraa jechuudha karaadha deemu jira. Waan ajaa'ibaa oduma akkasi karaa deemee, wattufiqa anna ba'da mashaayikhul ulamaa'i bi Halab qadima ilaa Dimishqa. Gariin sheekan warra aalimanirraa ta'anii Dimishqa dhufee jee. Maal jee namni san? Sami'tu fil bilaadi bi sabiyyi yuqaalu lahu Ahmad ibn Taymiyata. Mucaa tokkoon dhagaye kan Ahmad ibn Taymiyaa jedhaniini, wa annahu sarii'ul hifz. Inni nama hifziin isaa hatattamiiti jechuudhaan dhagahee, waqad ji'tu qaasidan la'allii uraahu. Ka arku yaaduudhaafiin dhufe, mee isa san nagarsiisaadhaa waan jedhamu dhufee jechuun bakka san. Faqaala lahu khayyaaxun, namichi tokko makiina safiidha hodha akka jeen, haazii xariiqu kuttaabihi wa huwa ila al'aana maa jaa, karaan inninuu barsiisaa isaa bira deemuun asiini, amma dura hin dhufne, asiin na bira dabra, yoo Rabbi fedhe bakkuma tana teessu arkuudha dandeessaa jeen. Akkasi eeyee. Faqcud indanaa saa'ata, yeroo takkaaf as nu bira taa'i, yajii'u ya'buru alaynaa zaahiban, dhufee nurra dabruu taa'a jeen. Fajalasa sheekhul halabiyyu qaliilan, bakkuma san sheekni warra Halab sun taa'e jechuudha. Famarra sibyaanun, ijoolloti ni dhufan, famarra ni dhufee jechuudha. Sibyaanun, ijoollonni. Ijoollota dhufe kana wajjininis dhufee, faqaala al-khayyaatu lil halabiyyi, sheeticha saniin makiina sabiin kan hodhu sun inni jee. Haadha sabiyyu allazii ma'ahu al-lawhul kabiir, ka loohan guddaa wajji jiru kun kunoo kana, Ahmad ibn Taymiyaa ka jettan sanii kunoo laalii jeen, Ahmad ibn Taymiyaa kana. Fanaadaahu sheekhu fajaa'a ilayhi. Itti lallabe, itti dhufe. Fatanaawala sheekhu looha fanazara ilayh. Harkatti laateeti mee as kanni jee waraqaa tee tana, loohii tee tana. Akkasitti summa qaala yaa waladii imsah haazaa hattaa umlii aleyka shi'an. Mee irraa haqi wahiin sirra qara'aayi jeen jechuudha Ahmad ibn Taymiyaa kanaan. Akkasitti irraa haqee qara'i jeen. Fafa'ala achumatti irratti as qara'e jechuudha. Fa'amlaa aleyhi min mutuunil ahaadiisi ahada ashara hadiisan aw salaasata ashara hadiisan hadiisa 11 yookaan 13 irra qara'e jechuu sheeytichi. Waqaala lahu iqraa haazaa qara'i jeen falam yazid alaa an ta'ammalahu marratan ba'da kitaabati iyyahu. Mucaan tarama takka akkana eega katabee fixe booda taraa takka qofa akkana gubbaarraa dubbisee akkana dhab jee gad bu'e irraa. Summa qara'a an zahari qalbihi. Qalbuma isaarraayi qara'uu seene. Falam yazid alaa an ta'ammalahu marratan ba'da kitaabatii iyyahu summa dafa'ahu ilayhi loohaa fuudhee ofirraa ittichi kannee sheetichatti waraqaattichi kannee waqaala isma'u alayya naatti dhaggeeffadhu jeen jechuudha. Faqara'a alayhi aradan ka ardan ka ahsani maa anta saami'in. Dugda qalbii isaarraayi akka irra bareedaa waan ati dhageessutti irra qara'e jechuudha. Faqaala lahu yaa waladii imsah haazaa haaya kanaas firraa haqi jeen ammaas yaa ilma kiyya akkasii irraa haqi. Faqara'a alayhi fa'amlaa alayhi iddata asaaniid intakhabahaa sanada hedduu kan filatee harkaa qabu qara'eef jechuudha. Summa qaala iqra' haazaa qara'i jeen ammaas. Fanazara fiihi mucaan ammaas tanuma takka akkana gubbaarraa gad dhawate amma miila waraqaa san dubbise. Taraataan duyduma qalbii isaarraahi qara'eef jechuudha akka ajaa'ibaatti. Faqaama sheekhu wa huwa yaquulu sheeytichi ka'ee biraa deeme haala kajuu ta'een in aasha haaza sabiyyu mucaan kun yoo kan jiraatee turu taate la yakuunanna lahu sha'nun aziimun haalli guddaan ta'uuf taa'aa fa inna haazaa lam yura mithluhu nama akkanaa takkaa namni akka isaatiihu hin arkamne hin dhageemne je'eeti akkasi biraa deeme jechuudha boo nama faxinummaa isaarraa nama akkanaati ture jechuudha Sheekhul Islaam Ibn Taymiyyah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waan nama ajaa'ibsiisurraa Sheekhul Islaam Ibn Taymiyyah jechuun maa min mas'alatin illaa waqad allafa alayhi. Mas'alaa takka tan taate tan irratti hin allafin numa hin qabne. Mas'alaa takka takkaa waan dhufe arrumaan tana irratti allafee fixee lafa kaayee biraa deeme jechuudha. Yoo ni fiqaatee fiqii wajjin ichi seente inni fiqii tana malee hin beeku jette jedhe. Namni hedduudhaatu kan mutakassisaa jechuudha. Fanni isaa san keessatti ishbisaa nama gartee mutakassisaa kan qaceelloo fannii san qofa malee fannii biroo hin beeyne. Ta saniin beekameetu hogguu isa bira dhufe faayidaa hedduu irraa katabatee biraa gala jee. Fannuma sanuu bayaana irraa arkatee. Yoo haatee hadiisa wajjin seente tana malee hin beeku jette jee. Yoo haatee usuula wajji seente tana malee hin beeku jette jee. Ilala rijaalaa wajji seente tana malee hin beeku jette jee. Tawhiida wajji seentu kana malee hin beeku jette jee. Tafsiira wajji seentu Akka waan tana malee hin beeyneeti jee jee. Imaamu Subkiin warra mu'aarida isaati. Shahida lahul a'daa'u. Nama warra silaa isaan mu'aaridaa warra isaan jibbaa isaa qabu hundaatu ragaa baheef Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa. Hattaa qaala Imaamu Subkii naaqilan. Anna Sheekhul Islaam Ibn Taymiyata aqluhu akbaru min ilmuhu akbaru min aqlihi. Warri Ashaa'irootaa gurguddaan ilmii isaatu aqlii isaarra guddatee jedhan jeeboo ofirraa amma hangas jaan takka gahee jechuu jarri waan nama ajaa'ibsiisaarraa. Hanga aqlii isaatiitu ilmii isaatiitu aqlii isaarra guddatee jaan takkatti. Namni hundi masaalaa takka isaa wajji seenee keessa goggogeetumaafa malee nam tokkollee najaa bahee hin galu. Waan ajaa'ibaa. Wakaana saabiran muhtasiban hasanal akhlaaq obsaa nama sawaaba Rabbi irra kaayatu mukhlisan lillaahi ta'aalaa nama Rabbii isaa olaanaa ta'ee ikhlaasaas akkaan qabu obsaa ajaa'ibaa waya'fuu amman zalamahu nama isa miidhe hundaaf kan irra dabru ture jechu Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa saahiba sunnatin zaa siyyatin aziimatin Saahiba sunnaadha. Nama sadarkaa guddaa ajaa'ibaa qabu ture jechuun Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaadha. Kitaabban adda addaa as keessatti allafee waan ajaa'ibaa biyya tana biyyattii addunyaa tanaaf dalagee namnummaan akka isaa waqad jaahada ma'al muslimiina fi ayyaami tataar gaafa tataar muslimtootaa wajjiin qabsaawee Wajaahada fillaahi haqqa jihaadihi haqa jihaadaa qabsaawee wajjiin hanga gartee. Warra Tataar san biyyarraa deebisu takka tattaaffii guddaa godhe jechuudha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaadha eega biyyatti tun diddii biyya warri Tataar jedhamu magool ummanni Tataar sana ummata hamaa ajaa'ibaa ture. Hayaata isaa san keessa kharrabul bilaada wal ibaad biyyattiidhaa fi gabroota Rabbii hunda aqiidaa Islaamaa hunda cabsanii fixanii. Ka minhum shurraabul khumuur wazzaanii, warri zinaadhaa isaan keessa jira, warri farshoo dhugu isaan keessa jira, alghaasibuuna warri nama saamu isaan keessa jira, warra ajaa'ibaa akka tuuta laga wantaatti akka lagaa Yaajuujii fi Maajuuj malee hin jettu oggaa isaan san taarikhni haasa'utti. Biyya dhufan akkanatti dhiqanii lafa kaayanii biraa deeman. Warra kana keessatti gizee san keessatti qabsaawee jara sanis deebisee gizee san keessatti hawaasni yeroo sanii kara tokkoon faranjii warra saliibiyyootaa kana fuuteeti kanaan biyyatto Dimishqaa kana baha tana akka ajaa'ibaatti rakkoo guddaa irra keessee jirti. Xarafa kaaniin warri Tataar kun akka ajaa'ibaatti biyya tana balleessaadhaa jira. Aqiidaan hundi kharrabamtee namni badee bilaash tahee yeroo san keessatti Aqiidatul Waasixiyyaa tana warri Waasix, Waasix jechuun biyya takka beeynal balbasra beeynal basrati wal kuufati banaa al Hajjaaj bin Yuusuf, Hajjaaj bin Yuusufi ijaare gaafa aangoo isaa sanii biyya Kuufaatii fi biyya Basraa jidduu Waasix jedhanii. Warri Waasix sun eega biyyi sun kharrabamte booda aqiidaa mee aqiidaa ummata salafaa irraa waan ummanni salafaa irra ture irraa barreeysi nuu ergii jedhanii fakataba beena al-asri wal maghribi, asrii fi maghriba jiddu katabeeti isii tan akkasitti ergeefi jechuudha kitaaba kana. Nama ajaa'ibaati. Kitaabban inni fassannafe kitaabban 300 ol ni gaya. Masa'alaa takka tan keessatti lafin hin qabu. Amma waan akka tafsiira suuratu Samad, qul wallahu ahad kana tafsiira isaa kophatti allafee lafa kaa'e bichuma isaa jechuudha. Wajawaabun an su'aali kalaamillah hal yatafaadal, kalaamni Rabbii wal caalama wal hin caalu waan jedhamu irratti sannafee lafa kaa'e. Bayaanu talbiisil jahmiyyati fi ta'asiisi bida'ihimul kalaamiyyati. Waan jahmiyyaan laaqinsa biyya jahmiyyaan laayxe bidaa taanii ta kalaamaatiin jee sitta mujalladaatiin mujallada jaha kaaye jechuudha. Wa ba'dun nusakhi fi aksara min dhaalika, gariin nuskhaaniyuu sanii oli kaayamtee jirtiihuyi. Minhaaju sunnati nabawiyya fi naqdi kalaami shi'ati wal qadariyya aw fi naqdi kalaami shi'ati al qadariyyati. Minhaaju sunnati nabawiyya kitaaba jedhamu mujallada 4 yookaan 5 kan ga'u kana fi salaas mujalladaati wa ba'di nusakhi fi arba'i mujalladaatiin. Mujallada 4 yookaan waan sanii olii sadiittis kan nuska nuskatti akkasi jira kana kaayee jira jechuudha. Waa'ee shi'aadhaa achitti Maa baqiya minhaa shay'an min awwali shi'ati ilaa aakhirihim, awwala shi'aa irraa fudhee xumura isaaniitti, wa aqwaalihimul faasidati, jechoowwan isaanii badaa takka takkaan achi keessatti haasawee. Minhaajus-sunnati nabawiyyaa yoo namni isii san dubbase, namni hanga kitaaba san dubbisee waa'ee san yoo dubbifte, waan jechi Rabbii tahee fi waan jechi shi'aa tahee fi waan jechi ahlussunnaa tahee fi waan jechi firaqa tanaa tahe achuma keessa siif adda baate jechuudha. Shi'aa awwalarraa kashafee fixe, irraa saaqee lafa kaaye. ومنها كتاب جواب الاعتراضات المصرية على الفتيا الحموية، deebii mu'aaradaa gaafa Misraa fatwaa hamawiyyaa san irratti taate tan arba'a mujalladaatiin kaa'e gaafa sanii. وهو في أقل وهو كتاب عزيز الفوائد سهل التناول، kitaaba faayidaa guddatu kan kitaabni isaan hin geenye bar waan ajaa'ibaa kitaaba faayidaa guddatu jechuudha. Ammas الرد على النصارى jeeti الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح، jawaaba sahiha nama diin Iisaadhaa jijjiire jedhee achi keessatti fi mujalladeen mujallada lama katabee jechuudha. Waan ajaa'ibaa Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa kana jechuun. ومنها كتاب الاستقامة، istiqaamaa kitaaba jedhamu inni sun biyya tanallee ni jijjiira. في مجلدين mujallada lama rakkaa'e. وهو من أجل الكتب وأكثرها نفعا، irra guddaa kitaabaa kan faayidaan isaa akkaan guddatu. Kitaaba تنبيه الرجل العاقل على تمويه الجدل الباطل kitaaba jedhamu. Gurbaa aqilaa dammaysuu fakkeeffata falmaa warra baaxilaa irratti yee. Mujallada tokko kaaye saniis min ahsanil kutubi wa aktharihaa fawaa'ida. Akka ajaa'ibaa. Khutbaa isaa san keessatti Alhamdulillahi al-Aliyyi al-Qadiir, Aliim al-Qadiir, Al-Khaaliq al-Laxiif al-Khabiir, Al-Raaziq al-Samii al-Basiir, Al-Haaliim al-Saadiq al-Aliyyi al-Kabiir, Al-Faa'iq al-Raa'iq jeeti oofee ammaa ba'd jeega ba'da an tashahhada dubbatee jechuudha. Alima maa alayhi ammaa ba'd fa inna Allaaha alima maa alayhi banuu aadama min kasratil khilaafi wal iftiraaqi wa tabaayunil uquuli wal ikhtilaafi haysu khuliquu min xabaa'i'a zaati tanaafurin wabtuluu bitasha'ubil afkaari wal khawaaxiri fa ba'asa Allaahu rusula mubashiriina wa munziriina wa mubayyiniina lil insaani maa yudilluhu wa yahdiihi wa anzala ma'ahumul kitaaba bil haqqi liyaxkuma bayna annaasi fiimaa ikhtalafuu fiihi wa amarahum bil i'tisaami bihi hazzara min attafarruqi fi ddiini jee akkasitti achi keessatti dubbatee ture jechuudha kitaaba kana keessatti. Maashaa Allahu ta'ala. Wanni Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaadhaa biyyattii addunyaa tanaaf kaaye waan ajaa'ibaati. Wa min musannafaati eeyda kitaaba Bayaanu Daliili alaa Buxlaani Taxliili. Waa halaalchuu, halaal godhuu, Bayaanu Daliili, daliila, ibsa daliilaa, alaa Buxlaani Taxliili. Waa namaa xeelaadhaan namaa hallalchuu, halaal namaa taasisuun ibsa. Wa kitaabu Assaarimul Masluul alaa Shaatimir Rasuul. Kitaaba Assaarimul Masluul Seyfii luqqaafamaa ta'e alaa Shaatimir Rasuul nama Rasuula arrabsuttii je'ee sababaa tanarrattillee hedduu gaa mokkoramee sababaan itti kitaaba kana sanillee kaaye ajaa'ibaa nam tokkootu Rasuula arrabsee sababaa saniif itti ka'anii namicha sanitti hoggaa ka'an harkilleen hanga buqqa'uu gahe Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa gaafa san jechuudha gaafa kitaaba sana Assaarimul Masluul alaa Shaatimir Rasuuli Hoggu kaayuu deemu sababaa namicha Rasuula arrabsee saniitiin harki isaallee ni buqqa'e dugda duubatti Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa. Kitaaba ajaa'ibaa kana hoggaa kaaye kitaabni ajaa'ibaa kuni bargaa waan mujallada tokko ka ajaa'ibaati. Waa'ee Rasuulaa kabaja isaa warri gaafa duraa Sheekhul Islaam jibbu hundi isa kanarra suufiyyaalleen akka ajaa'ibaatti harkatti kannattee turte. Sheekhunaa Sheekh Juneydi Abuu Jamaal Laaftiyyi. Sheekh Juneydi Abuu Jamaal Laaftoodha. Sheekh Juneydi Laaftoo jedhaniini biyya Laaftoodhaati. Inni nama ajaa'ibaati darasaa Sheekh Abdullah Harariiti. Hedduu wajjin deemee ture Sheekh Abdullah Harariiti hojii Jimmallee dhaqee biyya adda addaarra waliin deddeemee ture. Ee eeganaa kunoo ani janaazaa isaallee Rabbiin alhamdulillaahi irran nu arkamsiise Finfinneedhatti gaafa inni du'e gaafa nuti Markaz Al-Ansaari Shar'ii qara'aanu achitti hedduu nu biras ni dhufaa nuus ni gorsaa Muslimii fi kanallee ijaazaallee irraa qabna akkasitti waan ajaa'ibaati sheektichi sun akka waan ajaa'ibaa dubbate Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaadhaa kana akka ajaa'ibaatti waan Abdullaah Habashii irraa jibbaa isaa onnee keessaa qabu jecha Namnummaaniin hanga isaa duniyaa tanarra jibbu hin qabu jeenaa fi Abdullaah Habashiin nama isaan ilma garagaraa wajjin fuudhan bira dhayneeti intala garagara wajji fuudhan Abdullaah Habashii fi nama tokko garagara ka wajji fuudhe jira. Kaanee waliin mana isaa dhayne jee. Kitaaba isaa yoo gadi baaftan malee gaggubaasee gube malee hin taa'u jee kitaaba isaa gabbaasee gubee ol seenee mana gad taa'a jennee. Ee Abdullah Bashir kanaa wajji kana jala deema kana jala guddate. Jibbaan Sheekul Islaam Rabbi na jibbisiisu hangumaa gubee hojii. Kaanii gaafa kaanii Makka kumaan dhaqetti odoon Makka keessa deemu Assaarimul Masluul alaa Shaatimir Rasuul kitaaba jedhamu agaree jee moggaa irraa zarfii muraadhaa inuma ta'a. Fuudheetiin achi dubbisuuf seenee jee dubbisee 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 dubbisee. Kitaabni kun ka eenyuti jennaan ka Sheekul Islaam Ibn Taymiyaati gwa jaame. Istaghfartu minhu achumattiin araarama kadhadhee jee boo. Waan imaan amma dura jibbaa tureehu isa. Waan ajaa'ibaa. Akkasitti kitaaba kana keessatti akka ajaa'ibaatti Saarimul Masluul alaa Shaatimir Rasuul sallallahu alaihi wasallam namni jecha tokko ergamaa Rabbiitiin jee akka kafu yoo muslimi achi keessatti hedduu dubbata mazaahiba lakkaawee mazaaba Ahmad ibn Hanbal kan Shaafi'ii kan Maalik keessatti illee namni Rasuula arrabse jecha hamaa tokko jeen akka kafu haasawee akka ajjeefamu ammallee fa'in kaana mu'aahadan yoo namicha ahdiidhaan biyya keessa duraan wajji jiru taate yukhraju ilaa xarafil huduudi fayuqtalu ganda keessatti ahdii ittiin qabu san kan keessatti akka nageenyi isaa beekamu ta'e san. Aaddii waan jirtu jecha fuudhamee baafamee ala daangaatti ajjeefamuu qaba. Hamma jiru takkatti achi keessatti dubbatee jira jechuu Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa kitaaba kana keessatti. Maashaa Allah. Kitaab Iqtidaa'u Siraat al-Mustaqiim limukhalafati ashaabil jahiim kitaaba jedhamu, Iqtidaa'u Siraat al-Mustaqiim limukhalafati ashaabil jahiim, waan ajaa'ibaa guyyaa maharajaanaa, a'yaada warra Misraa tana, iidawwan warra Misraa, iidawwan warra Dimishqaa, iidawwan biyyattii tanaa, ayyaanota adda addaa kana hunda irratti tokko tokkoon qabee irratti haasayeeti. Sheikhul Islaam Ibn Taymiyaa asliin diinii nasaaraa mabniyun alaa tahsiin sawti. Waan akkanaa tana achi keessatti haasawa. Asliin diin nasaaraadhaa sagalee babbareeffatuu, gungumaa babbareeffatuu, waan akkanaa tana jee achi keessatti dubbatee kitaaba Iqtidaa'u Siraaxil Mustaqiim Limukaalafati Ashaabil Jahiim kana keessatti waan ajaa'ibaa dubbatee, ammallee Yahuudaan aslii isaanii ilmiidha beekanii ilmitti hin dalagan waan jedhamu achi keessatti haasawee, nasaaraan ghalaba aleyhimul jahl, wallaalaatu irratti ol tahe, kanaafuu ya'maluuna bilaa ilmin, ilmiin malee dalaganii jee waan addaa akka ajaa'ibaa kanatti haasawee, ilala nahwiyyaa fi waan ajaa'ibaa hadiisa wasa ayata wasaariq wasaariqa faqxa'uu aydiyahumaa jiru kana hunda fidatee, faqxa'uu aydiyahumaa, harka isaanii muraa, maaliif, lisariqatihi jee ilala ismal faa'ilitti illaa jirtu hunda himee, ilala nahwiyyaa fi waan ajaa'ibaa kana hunda achi keessatti akka ajaa'ibaa dubbata. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaadhaa nama ajaa'ibaati. Hoo waa'ee isaa laalte gaa akka ajaa'ibaati. وكتاب تحرير الكلام في أحاديث الأقسام، وسماه بعضهم كتاب التحرير في مسألة حفير، وكتاب رفع الملام عن أئمة الأعلام، رفع الملام zigaala fuudhu، عن أئمة الأعلام، imaamawwan gurguddaa irraa jee, warreen gurguddaa akka hin zigaalle. Namni hedduu yoo takka takka waan takka takka keessatti ni dogoggoranii, dogoggora isaanii guutuu kan zigaalamne achi keessatti dubbatee. وكتاب السياسة الشرعية في إصلاح الرأي والرعية، siyaasaa shari'aa keessattis ibsa bal'aa godhee, hawaasaa fi warra bulchuu jidduttis waan ta'uu qabu akka ajaa'ibaatti irraa haasawee. وكتاب تفضيل صالح الناس على سائر الأجناس، haftoowwan namaa jinsii waan biroo hunda irra ka caalaa ta'e kitaaba jumarra kaayee. التحفة العراقية في الأعمال القلبية كتاب جاب. مسائل الإسكندرية، مسألة ورا إسكندر مصر، في الرد على الملاحدة والاتحادية، ورا إلحادات في ورا ربي في مخلوقني وللتقوة هيجو أنا ردي خيستي ورا حلاج فا ورا ابن عربي خنا فارت ردي واي ثاني فا وانا جايباتي خاي. الفرق بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان، garaagarumsa awliyaa rahmaanii fi awliyaa shayxaaniitis akka inni ta'e. الفرق بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان، awliyaa shayxaanaatii fi awliyaa rahmaan nama akkam akka ta'e, awliyaa rahmaan nama akkam akka ta'e, awliyaa shayxaanaa akkam akka ta'e akka ajaa'ibaa kaayee. Kitaab fadaa'ilul qur'aan kaayee, aqsaamul qur'aan kaayee, amsaalul qur'aan kaayee, aqsaamul qur'aan, qooda qur'aanitti qoqqoodamuu fi ammisaalawwan qur'aanaatis kopha kophatti kaayee. وله كتاب في الرد على المنطقي، kitaaba raddii warra mantiqaa irrattis kaahee bara ajaa'iba. وله مصنفات آخرى في الرد على المنطقي نحو مجلد، وله كتاب في محنته بمصر مجلدان، moqortii isaa ta biyya Misraatti irratti argamte mujallada lama irraa katabee kaayee jechuudha. لا يعرف في هذا البلد الكتابة في التواريخ، darasaa fi sheekan irraa illee taariika waan argame barreessuun biyya teenya tana keessa hin jirtu. وبهذا فليتنبه أحد منكم، tokkoon isinirraa ta'e illee, nam tokkollee taatu kadammaqu jiraachuu barbaachisa. Hawaadisaa fi waan adda addaa katabuudhaan beekamuu qaba namni. Waa barreessuun seenaa ilma namaatiif waan adda addaatiif waa barreessuun bareedaadha. Mokortii gaafa biyya Misraatti irratti argamte sanarra mujallada lama kaaya. وله في مسألة القرآن مؤلفات وقواعد وأجوبة وغير ذلك، مسألة واي قرآن خيزت مؤلفات هدو، قاعدة في جواب أدده الركاية، مؤلفات سا كيلانية رنخاية، بغدادية رنخاية، قادرية رنخاية، سيقلا أزهرية رنخاية، بعلبكية رنخاية، ور مصرية رنخاية. وله في الرد على الفلاسفة مجلدات، warra falaasifaarra mujallada adda addaa kaayee. وقواعد أملاها مفردة غير ما تضمنته كتب، qawaa'ida bu'uura adda addaa tan kitaabni keessaa qabdu malees risaalaadhaan tan kaayee jira. Ajaa'ibaati. إبطال قولهم إثبات الجواهر العقلية، جوهرا naqliyyii jedhanii warri mantiqaa kan Arastuun aslii siidhaa assase jirti. Waan tanarrattis akka ajaa'ibaatti irratti haasawee ibxaalu qawliin biqidamil aalam aalamni kun qadiimaa durattuma jiraa aalamni waan jedhamu jecha isaanii irrattis ni kaa'e. Ibxaali mahtajjuu bihi, hujjaa isaanii hunda jala deemee takka takkaan diigee lafa kaa'e. Ajaa'iba gaa'e. Walahu kitaabun fil wasiilati, mujallad tokko kaa'e. Wasiilaa keessattis sharh aqiidatil asbahaanii ni kaa'e. شرح 11 مسألة في كتاب الأربعين للفخر الرازي أكثر من مجلدين، وكتاب يعرف بالصفدية رد على الفلاسفة، وكتاب شرح أول المحصل، كتاب الرد على كسروان الرافضة، وكتاب الهلاوانية. Waan ajaa'ibaati gaahii yoo tokko tokko dubbanne nuu hin danda'amu. Kitaaba ajaa'ibaati gaahii. وأكثرها في مجموع الفتاوى keessa walitti qabamtee jirti. Hizbii Qur'aanaa, hizbii gartee juzaa fi juz'ii fi hizbii Qur'aanaa kanarratti qaayidaa silaa waan tahamuu qabu hunda kaayeeti. Waan ajaa'ibaa, hizbiin amma nuti itti fayyadamnu kuni hizbii rasuularraa hin tahin illee akka ta'e hunda dubbatee, waan ajaa'ibaa barsheetichi. Hizbiin silaa akkamitti ta'uu qabaa, hadiisa Abdullah ibn Amr ibn al-As irratti deebi'amuu qabaa waan jedhamu achirratti haasawee, hizbiin yoo harfiidhaan walitti dhiyeenya qabaate maddiidhaa fi waan adda addaatiin garagara ta'uu danda'a. Ammallee axfii fi maaxuuf aleehiidha adda fuudhaa. Fakkeenyaaf juzii والمحصنات من النساء إلا ما ملكت achirra juziidha, achii olitti dhaabamaa, inni garuu maaxuufii waan achii duraa irratti. Kanaafuu wanni kun akka sirriin ta'in ijee waan adda addaa tan hundichi keessatti haasawa jechuudha. Wanni sirrii taate akkana jee, suuratul Baqaraan hizbii lamatti waan akkanaa jee, waan akkanaa jedhe, hedduu tana haasawa jechuudha. Hizbiin Qur'aanaa hangatti namni Qur'aana ofee irra dhaabbachaadhaa akkasi biraa deemu kana. حقيقة الجمع بين القدر والشرع, qadaraa fi shari'aadhaas akkatti wali qabdee ilaaltu. Sabrii fi shukrii qaayidaa ridaa keessatti, قاعدة في الشكر والرضا، قاعدة في كل آية يحتج بها مبتدئ ففيها دليل على فساد قوله. Aayatuma warri bidaa daliilfatu hundaa'uu aayatuma san keessatti wanni jecha isaa faalleessu akkayyuu waan adda addaa tana hunda himeeti. Sheekul Islaam Ibn Teemiyaadha. Waa hanganaan qabdu gaa'ee kitaabban fuula meeqaantumtu jira tanaa sani jettee. Naqdul manxiqiyyee, naqdii manxiqaa irrattis ni kaahee, waan adda addaati gaa. Kitaabni isaa hammanaa hammas ijaamtee illee hin dandayamu. Yaa boo, duuba dubbiin isaa dubbii ajaa'ibaati. Ibnu Taymiyaa jaamee maaliif yaamame? Ibnu Taymiyaa jaamee maaliif yaamame? Na'am, sah. Ibnu Taymiyaa jaamee wanni yaamamee fi sababaan Ibnu Taymiyaatti jaaniin, Ibnu Taymiyaan kun inni silaa asliin isaa Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdusalaam Ibn Abdillahi Ibn Abil Qaasim. Abil Qaasim kan jennu kun maqaan isaa Khadir jedhaniin. Khadir Ibn Muhammad. Ibn Muhammad Ibn Aliyyi Ibn al-Khadir, ammas lammaffaa Ibn Abdillahi Ibn Taymiyyah. كان يقال jaddii isaa ka olaanu kana gartee Muhammad kan jaaniin kan Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdusalaam ibn Abdullah ibn Abil Qasim ibn Muhammad jaaniimi, ibn Muhammad kan Muhammad kanaatiitu. Akaakuu bira kutee abaaboo. Ee, abaaboo kana keessatti Muhammad ibn Taymiyaa jaaniin. Ammoo achii olillee kitaabni gariin dabarsu jira. Muhammad ibn Ali ibn al-Khadir ibn Abdullah ibn Taymiyaa tajaajila. Akkammoo Imaam al-Maqdasiin dubbatutti, akka nu gahetti akaakoo isaa Muhammad kanaatiitu haati isaadhaa jechuudha Taymiyaa jedhamti. وكانت واعظة, gorsituudha, gorsituu ajaa'ibaati, nama jabduudha, waa'izaadha. Sanirratti سمي Ibnu Taymiyaa jedhanii jedha achirratti. Haadha akaakoo isaati. Akaakoo abaaboodhaa woy Muhammad sun, Muhammad ibn Taymiyaa haadha isa saniitiitu Taymiyaa jedhama. Haati Sheekul Islaam ibn Taymiyaa garuu maal jedhaniin? Sitti Ni'am bintu eenyuti? Bintu Abdurrahmaani. Sitti Ni'am jedhaniin haadha isaa. Haati Sheekul Islaam ibn Taymiyaa Sitti Ni'am. Inni immoo gara akaakoo abaaboo isaatiitu haati isaa ibn Taymiyaadha jechuudha. Sanii jechuudha. Takkaawoo أن جده جد على ضرب تيماء jedhaniiti waa hedduu haasawanii. Sababa saniin Ibnu Taymiyaa gartee ja'amti ja'aniini jechuudha. Ibnu Taymiyaa hoggaa jedhan nama hedduu bara. Kanaatu irra mashuura ta'e malee abbaan isaatis Ibnu Taymiyuma jedhama. Akaakuun isaa Abul Barakaat Majduddin saahibni Muntaqal Akhbaar saahibni Muharrar kun Ibnu Taymiyaa al-Abi Ibnu Taymiyaa al-Ab jedhaniin. Ibnu Taymiyyat al-Abi, Ibnu Taymiyyat al-Ibniin isa, Ibnu Taymiyyat al-Abiin isa. Sila Abdul Haliim illeen Ibnu Taymiyyah, kunis Ibnu Taymiyyah. Ibnu Taymiyyaan nama sadii fi afur ni jira aalimni nu. Tokko isa, tokko abbaa isaati, tokko akaakoo isaati. Walaakinna Ibnu Taymiyyata Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyyata Ahmad ibn Abdul Haliim kanaatu mashhuuran bihi isaan beekamaa ta'e malee akkaan jechuudha. Abbootiin isaa hundi sheekkani? Abbootiin isaa hundi sheekkani, sheekh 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 bar inni. Nama ajaa'ibaati bar. Akka warra salafaa keessattis akkana jira bar. Israa'el faa, Israa'el faa ilma Abi Ishaaq. Ilmaan sheekaa sheeka sheekaati akkasitti hedduudhaatu deema. Sheekummaa Teemiyaa sanirraa hafe fakkaate maa? Akkasii haala saniitu jira. Waan akka ajaa'ibaati yaa obboleessoodha. Qaala Zahabiyyu kaana yaqdii minhu al-ajab. Ajabaa irraa dhufa jaabar. Izaa zakara mas'alatan min masaa'ilil khilaafi wastadalla wa rajjaha. Yoo masaa'ila khilaafaa dubbate daliilfatee rajjahee achi kaaya. Wa kaana yahuqqu lahul ijtihaad. Kan gartee haqa isaaf ta'u ta'e ijtihaadni lijtimaa'i shuruuxii fiihi. Qaala ra'aytu asra'a intizaa'a lil aayati daallati. Wa maa ra'aytu asra'a nama hatattamaan fudhatu aayata isarran agarre jee mas'alaa fidu keessa. Walaa ashadda istihdaaran lil mutuuni. Nama matniis qalbii keessatti kan fudhatu. Wa azbihaa minhu. Nama sanada dafee galchu isarra hin garree. Kaana sunnatu nasba ceyneyhi, sunnaan dhaabaa ija isaati jee. Wa alaa xarafi lisaanihi bi'ibaaratin rashiiqatin wa ceynin maftuuhatin wa kaana aayatan min aayaatillaahi fi ttafsiiri wattawassu'i fiihi. Wa ammaa usuulu ddiyaanati wa ma'rifatu aqwaali lmukhaalifiina fakaana laa ghubaarun fiihi. Dhukkeen akkanatti irratti irraa duraan baqaqu jeeboo. Ahwaala dabreetii fi khilaafan warra milala adda addaa, diina adda addaa, millaa adda addaa qabdu tana beekuu keessatti namni isarraa olii nafne. Hazaa ma'a maa kaana alayhi min al-karami wash-shajaa'ati wal-faraaghi min malaazil nafsi. Walalla fataawii fil funuuni tablughu 300 mujalladin. Mujallada 300 ol geessee aksar. Wa kaana qawwaalan bil haqqi ah laa ya'khuzuu fillaahi lawmata laa'im. Nama akkaan haqa dubbatu, kan karaa Rabbii keessa zigaala nama zigaaluu itti hin dhufne. Qaala waman khaalaxahu wa arafahu, namni Sheekhul Islaamin laaqatee isa beeke, faqad yansibunii ila taqsiiri fiihi, dhimma isaa barreessuu irraa talisoomtee ati waa likki itti hin barreessine naan ja'aa je'e Imaamu Zahabiin. Waman naabazahu, namni immoo isa jibbee firraa isa dhiise, wa khaalafahu, keessa faallaa deemu, faqad yansibunii ila taghaalii fiihi, keessa wasanaa baate naan ja'a je'e. Wallaahi qad uuziitu minal fariiqeyni min ashaabihi wa addaadihi. Garee lamaan warra Ibnu Teeymiyaa beekuu fi warra faallaa Ibnu Teeymiyaa jidduttiin azaa tahee jee. Maaliif aboo ati waa likki seenaa Ibnu Teeymiyaan barreessinee je'a jee warri isa beeku. Warri immoo isa faallaa jiru aboo ati wasanaa baatee isa faarsuu keessattii naan je'an jee. Tana lachuu jidduttiin azaa tahee jee inumaatu Sheekh Islaam Ibnu Teeymiyaa Imaamu Zahabiin. Sifa isaarraa Wakaana abyada aswada ra'asi, nama adii, mataa gurraachaa, areeda gurraachaa, qaliila shaybi, nama arrii xiqqaatu, sha'ru ilaa shahmati uzunee, rifeensi isaa qaccee gurra isaa gadi geessi, waka'anna aynayhu lisaanan naaxiqaani, ijji isaa lamaan arraba dubbattu si fakkaatti jedha aboo. Fahmii isaa ijarraa mul'achuu keessatti bar. Rab'atan min ar-rijaali, jiddu jireessa namarraa ta'e, baciidan maa bayna al-mankibeyni, ceekuu tana lamaan adda fagaata, jahwariyyu sawti, Sagaleen isaa ol fuudhamtuudha. Fasiihan sarii'al qiraa'ati, nama faxina qaraatitti daddafu. Ya'tariihi hiddatun laakin yaqharuhaa bilhilmi, qaroomminni hedduutti dhufa, obsaani bira dabraa jedhe. Waa dafee akkasitti haaddi jechuun waan dafanii seenanii waa arkuu jechuudha. Garuu obsaani waan tana dabarsaa jirra guddaadha. Suuraan isaa mul'ata malee. Suuraan isaa mul'ata jira. ولم أرى مثله في ابتهالي واستغاثته وكثرة توجهي ani nama akka isaanumaa hin agarree jee ibaadaa keessa Rabbi cituu fi Rabbiin dirmachuu barbaaduu fi wallahi ani gaa isa ismaa isaallee waan yaadu jeetu ana laa ataqidu ismatahu bal ana mukhaalifun lahu fi masaa'ila asliyyati wa far'iyyati Masaalaa asliitii fi far'ii hedduu keessattillee faallaa isaatii deemuu kiyyaa wajjiin, fa-innahu kaana ma'a si'ati ilmii wa faraxi shajaa'atii wa saylaani zihnii wa ta'ziimii li huramaati ddiin basharan minal bashari ta'tariihi maa ya'tariihi rijaal. Wanni nama dhufaatti dhufti, ana immoo akkasittillee isaa hedduu. Qaddasee hojjiisuu hin barbaanne jedha Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa. Nama ajaa'ibaati ture, nama akkanaati ture jechuudha. Ilaan qaala. Sheekkan isaa. Sheekkan isaa nama 200 ol gayan. Nahwii faa Ibn Abdil Qawwii irra qara'ee jira. Wafahimahu. Wanazara kitaaba Siibawee. Kitaaba Siibawee laaleeti. Laa, Imaam Shaafiin walitti hin dhiyaatan. Imaam Shaafiin warra durattiiti. Inni warra jiraa jaarraa torbaffaati. Imaam Shaafii warra jaarraa sadaffaa kana keessa jiranii walitti hin dhiyaatan Imaam Shaafiidhaa fi inni. Imaam Shaafiidhaa fi inni walitti hin dhiyaatan. Ibn Abdiddaa'imii fi Walqaasim al-Irbiiliidhaa, Muslim ibn Allaanii fi Ibn Abi Amri wal-Fakhri kana kanarra qaree egaa sheekni isaa hedduudha. Nama hanga qabu isheen inni irra qare. Sheekan isaa nama hedduudha, akka ajaa'ibaatti hedduudha. Kitaaba Siibaweetis akkaanii xaalee kan nahwiidhaati. Wallaahi egaa yaa obboleessoo, قال أبو الفتح اليعمري: ألفيته ممن أدرك من العلوم حظا، nama ilmii irraa qooda hedduu fudhate ta'uun arkee. وكان يستوعب السنن والآثار حفظا، sunnaa fi asxaa adda addaa ta rasuula irraa sabatti hifzi beekaa. إن تكلم في التفسير فهو حامل رايته، yoo tafsiira dubbate alaabaa tafsiiraa isaa baatee deemaan. وأفتى في الفقه فهو مدرك غايته، yoonii fi fatwaa godhe fiqii keessatti hongasiidhaa namachi dhaqqabu. وذكر الحديث فهو صاحب علمه وذو روايته، yoo hadiisa dubbate saahiba ilmii hadiisaati. أو حاضر بالملل أو حاضرا بالملل والنحل لم يرى أوسع من نحلتي في ذلك، yoo ka'ee waa'ee taarikaa ummata warra diin dabree kana keessatti milloota adda addaa kan si ibsuu seene namni akka isaatu haa argamu jechuudha. Oofee sheetichi kun إلى أن قال: لم يخل بعد ذلك، achi booda Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa waa qullaan taane، من فتنة بعد فتنة، fitinaa eega fitinaatii dhuftu hunda keessummeessuu irraa nageen harkannee Sheekul Islaam Ibn Taymiyaadha. ولم ينقل طول عمره من محنة إلا إلى محنة، umrii isaa guutuu mokkortii takka irraa tan irra guddoo dabru malee. إلى أن فوض أمره إلى بعض القضاة، فوض أمره إلى بعض القضاة، فتقلد ما تقلد من اعتقاله، hidhaadhaas mudatee. ولم يزل بمحبسه ذلك إلى حين ذهابه إلى رحمة الله، hamma taraa takka, taraa lama, sadi, afur, waan taraa lama sadi waan caalaa biyya Misraa tana keessatti hidhamee, masalaa adda addaatiif jecha hidhamee, Dimishqatti hidhamee. Ibnu Baxxooxaa namichi jedhamu rihlaa isaa keessatti waa'ee Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa dubbatee, warri isarraa waa odeessu kijiba. Hadiisa sifaataa keessatti gaaf tokko Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa minbara ol koreetii achirra dhaabbatee achirraa dubbatee je, "ينزل ربنا إلى سماء الدنيا" jeete, Rabbiin keenya samii duniyaa irraa gad bu'aa كنزول هذا jee minbara irraa gad bu'ee garsiisee jedha. وقد كذب عليه، kijiba irra kaayee jechuudha. بينما يقول شيخ الإسلام ابن تيمية، haala kalma Sheekul Islaam Ibn Taymiyaadhaa kan ji'u لا يماثل من غير تمثيل ولا تحريف ولا تعطيل jechuu ta'a. Aqiidaa tana keessatti immoo kan akkana odoo inni lubbuun jiru kijiba irra kaayanii minbara irraa gabbu'ee gorsee, Rabbiin gabbuutii isaa akkaan minbara irraa gabbu'ee kana ja'aa jedhan. Inni Baxxooxaan gaafaan dhaqe san akkana ji'eeti akkana jedhaniiti irraa haasawan. Suufiyyaadha inni. Yeroo sana immoo Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa ka gaafa inni akkas jiru Dimishqaa, Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa mana hidhaatuu jira, waluun dhaqqabnee waluu quban qabannee. Gaafa inni achi dhufe wal quban qaban. Gaafa inni achi dhaqeen akkanatti arge jeemu, gaafa inni achi dhufe waluu quban qaban. كذب عليه، kijiba irra kaan. Warri isa munaawi'a ta'e kun nama sadii jedha. As keessattuu dubbachuudhaaf ta'a, warri isaan as balaaleffatu nama sadii ta'e. Ormi tokko ummata سليم الصدر وسليم القلب, warra qomti isaanii nagayaa, kan qalbiin isaanii nagayaa, kan makkanumatti taa'u jiran, kan ormi tokkotti dhufee waan Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa hin ji'an itti himan. "ولا تقربوا الصلاة" jechuu itti himan jee, salaatatti hin dhiyaatina, وأنتم سكارى, haala machaawtanii jechuu irraa dhiisaniiti "ولا تقربوا الصلاة" qofa dhufanii himaniifi jee. Warri kun akkanuma kan qalbiin isaanii nagayaa Sheekul Islaam jibbuu ifalkanii jee. Warri tokko immoo warra beekumsi isaanii aduu isaanii jalaa dhaamsee je. Aduun beekumsa isaa lambaa isaanii jalaa dhaamsitee je. Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa warri adaawwate, warri adawwii gaafa san godhate sun, warri tokko warra lamaatu warra lamaan balaaleffate je. Tokko warra histii isa yaadu jee kan lambaa isaanii aduun Sheekhul Islaam duraa dhaamsitee jee. Kuni numaa'uun taa'an jee ilaa zalaalami tokko takka illee sharrii itti yaaduu irraa. Warri tokko warra qalbiin isaanii nagayaa ulamaa'a jahaabizatan jea bar ulamaa'ii gurguddoo warra qalbiin isaanii saaliha ka nagayaa ka haala Sheekhul Islaamis hin beeyne waa takka irraa hin arkin gaarii isaatiif hamtuu isaa hin beeyne hamtuu isaa qofatti fidanii jibbisiisanii jee. Warri kun hoggaa inni kitaabni isaatii fi kun kun hundinuu bira gahe hundi isaaniitu fa'az'anuu lahu bilqadri sadarkaa isaa beekanii fi kabajanii jee eegasii booda. Warri tokko warra akkanaatii jee. Haala san tahetti Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaa oduu gaashiree irraan gaashireen naqqalamu oduu gaashiree irraan gaashireen naqqalamu aakhira sijnii gaash manuma gaashiree du'ee gaashireedhaan gabbaasanii jechuudha. Waan nama ajaa'ibsiisu. Mana hidhaa keessatti kitaabban dila kana allafuudhaan wajjin. Amma min talaamizatihi al-kibaar darasaa gurguddoo isaarraa Ibn al-Qayyim al-Jawziyyaa fa'a abbaa Madaarij as-Saalikiin Azzaadul Ma'aad ammaasis Imaam az-Zahabii fa'a kan ulamaa'iin teenya akkana jedhaniin bar Imaam az-Zahabii kasmihi jedhaniin Imaam az-Zahabiin akkuma maqaa isaa kan zahaba jechuudha. Imaamu Zahabiin akkuma maqaa isaatii jedhaniin. Imaamu Zahabii jedhaniin. Allafa fi rijaali salaasa wa salaasiina mujallada wa maa fawqahu. Mujallada 33 fanni rijaalaa keessatti waan sanii olii allafee tazkiratul huffaaz kitaabban adda addaa isaa fi Haafiz Ibn Hajar faan akka ajaa'ibaatti kitaabban rijaalaa keessatti allafan. Ibn Qayyim Jawziyyaan gaa beekamaadha kitaaba isaa keessatti seerul halaal namni qabu kitaaba keessatti kan dubbatan isa. Nama kaan Rabbi nama jaalachiisu, hadiisaa fi Qur'aanaan qalbii namaa dhiqu, namni isaa olii numaa warqamee jiru Ibnu Qayyim Jawziyyaa jechuudha. Ibnu Kasiiroo. Ibnu Kasiiris darasaa isaati. Kaana fi awwali amrihi shaafi'iyyan ash'ariyyan. Awwala amrii isaa warra shaafi'iyootaati ash'ariyyaadha aqiidaa keessatti. Summa tahawwala ilaa mazhabi Ibnu Taymiyata gara Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaatti hawwalee alal Hanaabilati fadakhala fi aqiidati salaf aqiidaa salafaa tan keessa seenee Ibnu Kasiir kitaaba allafee fa'allaf al-bidaaya wal nihaaya wa tafsiira Ibnu Kasiirin wa ghayruhu kitaabban adda addaa allafee. Wallaahi yakfii li Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaati anna Ibn al-Qayyim wa Ibnu Kasiir bichaan jara kana lamaaniitu qadrii Ibnu Taymiyaatiif Ibnu Kasiirumaa fi Ibnu Qayyim Jawziyyaan darasaa isaa ta'uu ni geesse. Utruk dhiisi mee Imaamu Zahabii guddichaas dhiisi. Wa Imaamul Birzaalii Imaamul Birzaaliidhaas dhiisi. Wa Abul Hajjaaj Yuusuf Ibnu Zakii Abul Hajjaaj Yuusuf Ibnu Zakii saahibu Tahziibil Kamaal Nawo arba'iina mujallada kan alla kana dhiisi. Kun hundi darasoota isaati. Wallahi qad malaa al-arda ilman wa fahman wa fiqhan wa tafsiiran wa hadiisan wa ilalan. Dachii Rabbii tanarra guuteeti akkasitti fuula Rabbii gale duuba. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wa haadhihi risaalatu allati sanadrusuha tuula shahri. Waan nuti imma ganaa baatii takka qara'uu teenyu tana kataba maa bayna al-asri ila al-maghrib. Asrumaa fi maghriba jiddu katabeeti warra biyya waasixi ergee achirra laallatanii itti fayyadamanii jechuudha. Waan nama ajaa'ibsiisu irraa. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بناصيتنا للبر والتقوى اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم من ارادنا واراد المسلمين بسوء فاشغله في نفسه ورد كيده في نهره وجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.